Ujoollee foon irraa dhumatee lafee qofaan feestalii uffatanii achi jiraatan. Garamii ujoollee tanaa jijjiiramni dhufaa jenne iyyina halkanii guyyaa. Garamiinii as bahee sakkaaraamiin Caffee Gororee moo Alii Gororee jedheen Ustaaz Hamzaa muka itti cabsisan. Ka siyaasni harkaa bade, ka siyaasni harkaa kasaare, kalee siyaasarra ture amma mataan doomee yoo taan Harargee ganda hin beekne gandummaa wal ficcisiisee gandummaa wali oofuu baratee barsiisee amma suni harkaa qorree jennaan afaan ufii muxxee godhee luulluu qodaan achii gadi ba'ee ijoolleen biyya Arab sijjammar ijoollee biyya Arabaati maal gootee, sagalee ati taatee, qabsoon ati taatee, bu'aan ati fidde maaliin, bu'aan maal ati fiddee gadi baatee haqiiftu maaliin jee barana sitti hima. Waslaatta ati kaajjii dhufee umraa dhufee umraa balleesse sanii mi ati maam amma gassii baasa salphina kee. Share godhaa fidaa, Caffee share godhii fidii jedhe bar. Wallahi tallahi Abu Mu'aaz illee fida. Feetan uf keessatti fincooftan. Sheekuma ati kalee sheeka keenna, ustaaza keenna, nabiyyi keenya jettuun kam ati nyaachifte si nyaatte, kati afaan jala qabatte afaanitti si fincaaye, ka arra si arrabsu, ka arra sitti bookkesu ustaaza keenna jettee ufii dabarsitee beelofte, ufii kenne uf dhiiftee dabarsitee nyaachifte, uf dabarsitee obaafte, uf dabarsitee uffifte. Har'a kanuma sirraa caffaree gabbaye. Har'a kanumatu ijoolleen biyya Arabaa jedhe. Rakkataa kiyya inni masgiida hin bulin jettee, hoteela hin bulin jettee, mee sheeka du'aa'ii nuu goosiftan jettee tultullaati mana waamtee jenna. Kaarotii qama'anii asiira dhuganii zeeyitii fincaayanii siin jedhe. Rakkata. Harka nyaateen nama nyaata jechuun isa kana qaba. Rakkata darasamaati manatti ufitti ol buttee sigalee laali asiira kana inni asiira kana dhuganii tiniin zeeyitii fincaayanii jedhe. Ani immoo asiira kana dhugee tiniin likkisitti hima, akka ati dhiiga fincooftu si godha. Akka ati dhiiga fincooftu si godha. Ana shaakalak. Akka ati dhiiga fincooftu. Waslaatta. Fincooftu, dhiiga fincoofta ka. Yaa jama. Waamaa jedhe warra eda isaa tap tap godhaa ture fakkiiffattoota. Warra Caffee Gororee moo Caffee Hororee qodaa nama dheeraa takka qalbitu hanqata jedhan. Takka uffatatu hanqata jedhan. Hanqoo. Caffeen hanqoodha. Caffeen godoloodha. Caffeen mataan qabu. Caffee mata deemen. Caffeen udduma galee siyaasa dhiisee gadi galee ganda gandummaan beeyne Harargee nagaatan ta jaalala malee jibbaan beeyne gandaan walitti tumuu jalqabe kasaare. Maaltu nama kasaare jala isin oofe odoo King Kamaal Abdalla jiru? Waa'ee biyya Arabaa, waa'ee ijoollee biyya Arabaa maali gadi haqqisuun? Dandeetta ijoollee tana galchaa. Karaan kuni haa cufatu. Seeraan ala biyya namaatii bahuun haa dhaabbatu. Dhiiratu jedhe. Cabse sakkaree haraqee ofii guuttatee barsiisee maal ajandaa xaxu, maaliin nama miira keessa galchu, maal fattaru mini mini minim jedhee gadi ba'a. Ka darasaan darreen masgiida deema. Ijoollee biyya Arabaa haga baatitti beeka. Ka ibiddanatti qabee kana tokko ka Caffee ani ilaalu an Caffee. I don't know. Ana nama Caffeerraa dubbatuufi Caffeen ni kasaare. Siyaasatu harkaa wal dhahe. Udda dhufee dhalaa asitti umraa dhufee kiisingii godhe harkaa badde. Dhungoo inni takka dhalaa asitti dhungatee takka kasaare. Wala umraa wala siyaasa. Sinitti gadi himna kanam. Caffeen hin kasaare. Wala umraa wala siyaasa kasaare Caffeen. Ka inni asii galee namni wallahi na bilbilee Kamaal Abdallaa Caffee maal goote jedhe. Namicha dura siyaasa malee waan biraan dubbanne. Udda gaafa si bira dhufee deebi'eeti. Gandaan wal fixuu. Harargee gandummaan beekne barsiise. Yaa abboo waliin haasoftanii rabbii jedhiiti. Namicha kana gorsii jedhe. Keessan itti bilbile. Caffee bannaatti namni akkana jedha toot. Waa'ee gandummaa kana keessa bahi. Ummanni keessan kun ummata jaalalaati. Ummata fiqiriiti. Dhiisi waa'ee gandummaa kana jeen. Dhiisi naan jedhee narratti cufatte. Obboleessoo, amma ooftee ooftee waa'ee ijoollee biyya Arabaa tana hamilee maali ni jee bar. Maal beeyta mee Aliif irraa gabaa maal beeyta? Gaafa ati umraa dhufte karaayyuu hin beeytu, si masaytee ijoolleen miskiinni manatti si galtee kaarotii qamaanan mara achitti dhiira koranii dhalaa asitti argitee jennaan wal si harkaa dhaye. Yaa abboo, nuti biyya kanatti maal badii dalayne? Ijoollee biyya Arabaa, ijoolleen teen, ijoollee Itoophiyaa tun akka badiin dalayne beeytu isin. Ol guddaan ijoolleen biyya kana yoo jettu dhalaa suuraa waraabdee meeshaa walii ergu. Meeshaan wal sodaachisu qallaal nagar no. Dowlaan biraa bari birrii maashinii birrii attamate waan asirratti dubbatamuu hin dandeenye. Mee namni keenya namni ajjeefame mee jiraa? Ka mootummaan biyya kanaa du'a itti faradde jira? Waan du'a itti faradu dalaganii nama meeqa du'a faradan? Maa waan lammiin kee hin godhin dubbii salta abboo, waan hin beeyne maa gad haqqiftaa? Maa gad haqqiftaa siin jeeban? Waan hin beeyne irraa maa gad haqqifta? Biyya Najjaashii nuun jedhan, biyya Wayaan Bilaalii nuun jedhan, amma Itoophiyaan karrabde jedhan, amma maalii jedhan? Waan boochiftuu yoo dhabde sii kennina ajandaa. Bar namni akka Itoophiyaa kanatti namni nagaan hin jiru biyya kanatti. Bar Itoophiyaan ol guddatu daabboo beeratti wal sodaachiftee wal arrabsiti. Is qalal nagar no kun. Woma ati ofirraa qabdu, woma isiin ofirraa qabdu. Bari dowlaan biraa namoonni biraa sitti hima. Dowlaa kana beektaa Arabi? Namoonni biyya biraa ka as keessa jiran waan gurguddoo, waan biyya kanaa control godhuu danda'an, waan akkasii dalagu. Ka akkasii kunuu badii dalaydan jedhanii irraan iyyine tultulla. Wal gattumuu, wal qoshoshuu, wal ajeessuu, wal miin sharrii mateen sharrii teetiin. Nu biyya Islaamaa keessa jira, biyya dhiirri wal neeku hin jiru nu. Biyya dhiirri wal koru hin jiru nu. Biyya Islaamaa ol guddatu dhiiraaf dhala waliin ciisa biyyanatti. Bar isin keessa nama dhiira neekee isin waliin salaatu beeyna. Isinitti himna, yoo barbaadan ebalu jenne. Teessan dili bar biyya achii teettanii biyya Arabaatitti lukoonnaa qabi. Bakka irraa haadatte san naa hooqi, bar hiriyaa keeti Abu Mu'aaz akkas jedhe san. Akkam ijoollee biyya Arabaa xiqqeessitan? Teessan eeybii miti tun. Ta achi onnaa qabi jettaniin sun eeybii miti. Dilii miti. Biyya Arabaati akkas jedhe. Kamaal Abdallaatu akkas jedheeni biyya Arabaa keessa taa'ee. Bar isintu biyya baay'isawee taa'ee kana jedhe. Fadiyaa teessan akkam walaaltan? Xiqqeenna keessan, bar isin warra dhiira wal naqeef saffii tokkorra taa'ee salaatu. Bulta. Maal nu maal fiddee jee baran? Hamilee kamiini guyyaa tokko maqaa bar isin maal jedheettini riyaakii? Asiira bar miskiinatu manattiin si galee kaarotii si qamaasisee asiira argite mala halkan san waa bayyanattee dhiira neekuu malee dhalaa neekteen beeytu gabbaateetiin icciitii namaa galtee achi odeessita, kaarotii qamaan jettee. Kaarotii qamaan jette. Mala asiir anama dhugeetiin fincaan fincaa'u kan ati zeeyitii fincoofte. Nami maaltu akkas jedha? Nami Islaama maaltu akkas namaan jedha abboo? Salaata deema! Salaata deema! Salaata! Salaata deemtee beekta ati deemtee kitaaba karaakkaruu malee. Yoo dhuuydan deemaa kitaaba waqqasaa malee waa'ee ijoollee biyya Arabaatiif waa'ee amantii hin dubbatina. Ana qaba amantiin Islaamaa hushoota. Mee isinii ijoollee ilan sagalellee taatanii fi wanni isin fiddan hin jiru. Sagale malee taatanii fi wanni isin fiddan hin jiru. Namni isin baaftan hin jiru. Abu Mu'aaz namni jedhu kun iyaali durriyyee gizee nuti asitti rakkanee nama interview nu godhu. Nama rakkoo hidhaa jiru, rakkoo mana dubanu, dharaa ofii halkan message Messengera keessa bulchu fidee achitti interview godhaa ture. Sila ijoolleen maal inni fidee irraa haasa'u tuni eessaadhu maal himan? Waa'ee biyya kanaa dubbataa jiranii? Waa'ee hidhamaa dubbataa jiranii? Jennee mataan nu weeran. Yoo Oromoo 11 ka jedhu sun tokkochi ijoollee biyya Arabaati guyyaa tokko fadiilaf jeettoo fide malee eenyu fiddan isin? Faatem halkan luka ol qabachiiftan fiddanii achitti waa'ee biyya Arabaa nutti himi. Waslaatta. Kilmaa tokko godhaa waa'ee san. Mee isin dhiiraa dhuguma meeshaa rarraafattanii gabbaa waa'ee ijoollee tanaa dubbadha amma booda. Amma booda shut down. Shut down. Shut down isiniin jee bara. Hujii keessanii miti kun. Maal beektu? Beeytan, guyyaa maqaa umraatiin dhuftee jette mana namaa deemtee kaarotii qamaate, asiidha kana dhuydee, malaa zayitii fincooftee zayitii nama arabsitu. Baru ijoolleen tun dilii yoo dalayde ol guddaa meeshaa daabboo dhalaa waraabdeetiin hin maxxansu. Never. Kuni maafi mushkila haadi. Eenyu deemi ummata gurraacha laali, qodaa. Irra xiqqama diliin jaraa kanu irra guddaan ijaazaa dhalaa buufatu. Amma dilii rabbiin zinaa rabbiin haraama jedheen. Ati kachitti dhiira neef gootu sunoo tokko tokko keessa isinii haraqee dhugu gadi baasam, maal abbaa keessanii fiddan? Adabadha. King Kamaal Abdallaa asirra jiraa jedha. Gizee gadi haqqiftan, gizee haqqeen isin qabde, waa'ee ijoollee arabaa dhuftanii hin dubbatina. Hin dubbatin, shat. Waan sirraa malee hin haasayin. Waan sirraa malu haasayi. Waan si fakkaatu haasayi. Hin tuqin ijoollee narraa. Ani bar shaanxan baadhe. Ani itti hidhame bar. Ani itti jilbiiffadhee ijoollee arabaati itti miidhaa qabaan. Miidhaa irraa qaba. Akka kee achi teesse ijoollee kushiinaa waame, mee waa'ee biyya arabaa, rakkoo biyya arabaati irraa mari'anna. Dhalaan ati biyya arabaati ni kaa'ii tootami maali ati min waan taateef. Dr. Jailaantu naa kenne, Shee Aminii birootu shahaadaa naa kenne, ebaluun fuusise, dhalaa sagal ni kaa'e, maali maali ati maali maali waan taateef. Situ dhalche salgan dhalaa sagal ni kaa'ii kenne jedhaan. Sila waan nu biyya nun beeyne himta maalima? Sii ka zinaa dalagaa jiru, sii ka zinaa dalagsiisaa jiru. Maal keeti qara? Ijoollee taabota keessaa guurta akka feetatti itti taphadhu. Islaama kaan itti taphatuu hin dandeettu. Hima muraa biraan ga'a kana. Abbaa tokko ijoolleen abbaa qabdi, haadha qabdi. Maali ati? Eenyu ati kan nikaa jedhe? Dhalaa nikaa sagalidhe jedhedha. Sagal hin bulin ati. Sagal rabbi sin bulchin. Zinaa zina irraan dhalte jedhe. Fatiha. Shari'aa kamtu ol bahi kan odeessi siin jedhoo sanuu ta'e. Islaamummaa kami ka kana gadi bahi haqisi siin jedhu. Hiite hiite jedhama. Hidhame ati. Eenyu si hiisise qara minan taslan. Eenyu ati? Waan akkanaa kana ani dhaga'u jechuun si dhumate jedhe baraan. Never. Waan akkanaa kana. Ijoollee yoomiyyaadhaan rukutee, mukayyifni rukutee, jireenyi rukutee, jireenya ofiitiin waa viidiyoo waraabdu tanatti gabbaatee haqqiftaa. Si seetaa zaalima. Ilaan akkana dafa cofsa'ee sitti haasaa jira yeroo tan. Carraa. Dunyaa bukkee toora hortee V8 keessa teettee tiraaka akkana godhaa nutti naqqisiin. Never, duniyaa irraan kaanu nu. Never. Duniyaan hin madaalamnu nu. Waslaattaa. Lammata. Wallaahi billaahi tallaahi caffee atuu gabra. Gabroomtee siyaasa marqitee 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 gurbaan tiraaka biyya galche sun biyya si galchee atuu bilisoomtee. Abiyyimmaan biyya bilisoomsee atuu biyya gadi buute santu abiyyimatu ijoollee tana falata. Abiyyimatu ijoollee tana galcha. Ati sagalee nuu taateef abbichuun sin dhaga'u. Ati diddeef abbichuun sin dhaga'u. Abiyyimatu mootummaa masantu. Atuu bilisoomtee biyya gabbuutee caatii qabaatee taaftaa. Ijoollee tanallee fala ka ta'u ambaasaaddaruma as jiru kan. Ambaasima as jiru kan. Mootummama biyyi qabdutu ijoollee tanallee galche. Ati homa takka dhuufu harree, dhuufu horii. Namsi dhaga'u hin jiru. Sihii siyaasni harkaa du'e. Sihii siyaasni harkaa bu'e. Sihii kassare. Namni diinagdee kassara, ati imaanaa fi sammuu kassarte caffe. Eeyyen, imaanaa fi sammuu kaf baatiif dubbii olii gadi marqitan. Galchu mootummaadha. Nuti ammallee isin zubaalawwan isinitti hin boonnu nu. Kan itti iyyaa jirullee mootummaa biyyaati. Yaa abbichuu kiyya, yaa abbichuu abbaa malaa ka homtuun baane jala rakkoo ijoollee tanaa ka furuu danda'u sii qofa jedhee. Eeyyen. Atuu gabra biyya galeetiin qaba'ee taaptaap godhee deebi'ee mima. Atuu mujrima biyya galeemi ijoolleen tunillee hidhaa keessaa ni galti. Kirbee takka. Ni galti ijoolleen tunillee asitti hafti hin seenu. Haasofni isin eda gadi nayxan sun seenaan itti isin gaafatu. Warri dhayxanii afaan bantanii tap tap gootan sun shit godhamee waraabamee na bira jira. Wallaahi billahi isinii godha. Isinii godha, asirraa isin galcha. Asirraa. guddaa isin galcha. Harka nyaatte si nyaatte. Homa ati kalee sheeka kiyya, maalii kiyya, waliyyii kiyya jettee jettu afaanitti si fincaa'ee ol bahee. Miidiyaa walitti fayyadamee dhageettii qabdanitti fayyadamtanii beektu. Wanni baris wanni nu caaltaniif girrisaan isin famous godhee isin dhaga'ee hordoftoota fi dhageettii dhageettan malee min uqatii fi biqaatii niqaatiin isin qabdan maali? Boottanii boochisuu malee. Ijoollee biyya Arabaa malee min uqatii fi biqaatii niqaatiin isin qabdan maali? Boottanii boochisuu malee. Ijoollee biyya Arabaa qoshoo malee. Ijoollee biyya Arabaa qoshoo akka. Si odoo ani lubbuun jiru, osoo an lubbuun jiru akkasitti ijoollee biyya Arabaatir ati deemuun, yaa Abu Mu'az ikribbee kata toobaa deebuu qabda. Shahaadaa si qabachiisa, wallahi. Kalbi yaa Arab. Wallahi billah, shahaadaa si qabachiisa. Waan siin hin malle bira dhayxaa jedhee waan sin gitu kun hamilee maal qabda ijoollee biyya Arabaa xiqqeessu? Ijoollee biyya Arabaa A fi haga baatitti beeka. Maal beektaa? Kwaaroti wallaalaan akka keetii mana si fidee kabaja sitti ho'ee kaarotii si qamaasifnaan gabbaatee ijoollee biyya Arabaatti taqqiftaa. Cabichaan yaada yoo qabaattan, alaa kulli haal, warri edha achi teettanii tap tap gootanii fi akkasitti nu xiqqeessisiiftanii nu arrabsisiiftan, Rabbi walitti nu fida. Ijoollee tanallee namni hidhaa galchu Abiyyi Ahmed. Ijoolleellee yoo biyyaa galte, kiila ofii argite, rakkoo ofii argite, biyya gatteetti yookaan biyya biraa deemti. Kanuma. Kanarratti nutu hojjeta. Ijoollee nu salphisinaa. Firrillee diina nutti ta'e. Sheeyni duraan ati sheeka jettee afaanitti bantus afaan sitti si fincaa'e. Biyya galtaa gadi taa'i. Taa'uu dadhabdaa biyya nagayaa deemi, biyya seeraa deemi. Seeraan abbaa biyya ambaatitti dhuftee ofis xiqqeessin, nus hin xiqqeessin. Si galee gadi taa'i. Fira argite, diina argite. Kasirraa uffatetu kasirraa nyaate si nyaate. Ka ati waliin nyaate si xiqqeesse. Ka ati nyaachiftetu rakkoo keessitti gammadee harka sitti dha'e. Yaaki namni nama 300,000 100,000 yoo ta'e, namni badii kana dalage nama 10 yoo ta'e, ana yoo ta'e, namni cubbuu ta'e ana yoo ta'e, ani anaaf jecha ummanni kun achitti dhumatuu qabaa? Ummanni kun achitti dararamuu qabaa? Waslaatta. Aqlii kamii waa gabbaatee dubbatta? Aqlii kamii? Asiira dhuge zayitii fincaa'aa jedha. Biyyee fincaa'etti qolottiin kee hin fincaa'inii. Qolottiin kee jaartii tee keessaan seeniin ilma haadharaa. Kottaa ol seenaa.